Thank you for listening. Kun sagale bilisumma oromoti. Sagaleen bilisummaa Oromoo dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiloohertzii 15420 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 8 walakkaatti afaan Oromootiin roobii ammoo galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 9tti afaan Oromoo fi afaan Amaaraan wal duraa duubaan qophiilee dabarsuu amma jalqabama. Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Jamtoota dhaggeeffattoota keenya nagaan keenya kabajaa bakka jirtan maratti isin araqqabu akkam jirtu. Sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo guyyaa irraa keessatti qophiilee qabnu wal duraa duuba isaanii isin beeksifna. Sagantaa keenya irraa kan isin beeksisu Anmurataa Sabaati. Akkuma beekamu jalqaba kan isiniif dhiyaatu oduu ta'a. Addi bilisummaa Oromoo gurraan dhala 8 bara 2020 guyyaa kaleessaa godina Lixa Shaggar magaalaa Baakkootti waajjira isaa banatee jira. Adeemsa sirna kanaa gufachiisuuf qaamonni nageenyaa mootummaa uummata irratti dhukaasuu fi namoota nagaa reebuunis mul'ateera. Kanarratti haala ture adda baafachuudhaaf qondaala dhaabaa kan sirna baniinsa waajjira sanaa keessatti hirmaachuuf gara sana socho'an Jaal Gadaa Gabbisaa waliin gaaffiif deebii gabaabaa goonee jirra. Oduttaan sunis ni dhiyeessina. Haalli godina Wallagga lixaa ammallee ulfaataa ta'uu jiraataan naannoo tokko sagalee bilisummaa Oromootti meera. Xumura sagantaa keenyaa ta'ee isiniif dhiyaata. Jalqaba hanga xumuraan wajjin tura isiniin jechaa gama oduu isaa kanaaf qabannee dhiyaannetti isin deebifna. ¶¶